Dhugaa dubbachuudhaaf takka kar'aa keessa kiyya nagaddee hin beeku. Baay'ee tokkoon gaddee baay'ee tokkoon aaree dhugaa dubbachuudhaaf maal akkan siin jedhu hin beeku. Akka nama tokkotti baay'ee namatti dhagahama. Baay'ee tokko nama aarsaa. Wanni tokko naa badu baay'ee tokko nama aarsaa nama hin gammachiisu. Yoo akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa kan kabajaa bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii anillee nagaa guutuun qabaa galanni waaqayyoof haa ta'u. Har'as egaa dhufeen jira. Har'a immoo dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko naaree baay'ee tokko natti dhagahame. Wanna kamoo haa ta'u yeroo wanti tokko nama harkatti gubatu yookiin wanni tokko yeroo nama jalaa badu nama hin gammachiisu nama aarsa. Guddaa miti waan guddaa miti maaltu akkana si aarsaa jechuu dandeessu. Waanuma xiqqoollee haa ta'u wanni gatii keessanitti baaftanii bittanii osoo ittiin fayyadamin guyyaa tokkoof osoo ittiin fayyadamin wanni sun yeroo badu baay'ee nama aarsa. Baay'ee natti dhagahama maal akka ta'e hin beeku dhugaa waaqayyooti natti dhagahameeraana. Innis maal yoo jettanii yeroon jalqabaa biyya Arabaatti dhufe jechuudha. Wanna kana bitee dhufe wanna kana bitee dhufe jechuudha. Inni argitu kuni kan juusi jechuudha. Walumaa galatti meeshaa kana Hono akkanatti jechuudha kan inni bitee dhufe yeroon aandu jedhee booletti bu'ee Finfinnee guyyaa 5 ture dhugaa dubbachuudhaaf. Argitanii Finfinnee guyyaa 5 ture. Guyyaa 5 Finfinnee ture jechuudha. Meeshaan kuni dhugaa rabbii qalbiidhaan illee hin bitamne. Itoophiyaa keessatti qarshii haganaa jechuun hin ulfaata. Kun akkanatti walitti jira jechuudha. Kanatti walitti jira. Akkanatti walitti jira. Kana sadani jechuudha. Kana sadani magaalaa kana keessaa wanna bareedaa hin argatu jedheeni Finfinneetti aandi jedhee gaafan biyya Arabaatti dhufu meeshaa kanatti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf meeshaan kun yeroo sanatti qalbiidhaan hin bitamne jechuudha dhugaa. Meeshaan kun guyyaa tokkoo fi osoo itti fayyadamin na jalaa gubate jechuudha. Kuni kan bunaati. Akkuma argitan kuni kan bunaati. Kuni kan bunaati. Kun immoo kan juusiti jechuudha. Kan juusiti xaarmuziidha jechuudha. Xaarmuziidha. Pilaastikii kun isaa pilaastikii osoo hin taane xaarmuziidha jechuudha. Leetira dhugaa dubbachuudhaaf leetirri isaa meeqa yoo jettanii aga leetira 500 jechuudha. Aga leetira 500ti. Egaa maashinni kuni kan juusiti isiniin jedheera. Kan juusiti kuni kan bunaati jechuudha. Garuu motorri isaa isa guddaa kana jechuudha. Bunas yeroo daakuu barbaaddanii akkasuma kanarra guutanii daattu. Juusis immoo yeroo barbaaddan jechuudha. Juusis yeroo barbaaddanii kanarra guutanii daattu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee shattata na jalaa gubate jechuudha. Guyyaa tokkittidha jechuudha. Kan inni buna itti daake jechuudha. Guyyaa tokkitti buna itti daake osumaan buna itti daakaa jiru sagaleen isaa baay'ee tokko jijjiiramee sana booda rifadhee nan cufe jechuudha. Rifadhee yeroo cufu kanaasaati jechuudha. Kanaasaati kan gubate. Kanaasaa qayyaruun immoo qarshii baay'ee ulfaataadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf qarshii 3,100 hin bite Finfinneetti yeroo dhufu kunoo kanuma jechuudha. Kanuma qarshii 3,100 hin bite. Amma kun hundumtuu kuni waan gubateef jechuudha. Kuni waan gubateef kunillee qobaasa hojjechuu hin danda'u. Kuni lamaan bakka bilaash hojjechuu hin danda'an kana nalatti jechuudha.
qarshii haga kanaatiin bitee guyyaa tokkotti osoo buna itti daakuu kun harkatti gubate jechuudha. Hojjechiisuuf immoo qarshii 2000 naan jedhan dhugaa dubbachuudhaaf. Ani kan inni ittiin bite iyyuu qarshii 3100 kun guyyaa tokkotti buna itti daakuun harkatti gubate qarshii 2000 immoo si hojjetama naan jedhan dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee tokko naaree kunillee fakkeenyaaf qobaasaa otoo kuni gubatee kuni badee kun isoo hojjetanii kun waan naasaatu badee waan ta'eef mootora isaatu badee waan ta'eef kunillee hojjechuu hin danda'u. Akkasii daawwattoota keenya baay'ee tokko naaree baay'ee tokko natti dhaga'ame homaa jechuun waa gochuun hin danda'amu. Yaa guyyaa isaa nan hojjechiisa namoonni baay'een hojjechiistullee badaa kana boodan gargaaru.